akan jirtan kabajamtoota daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Neetworkii oduu idilee isinitti himaa Israa 7 godina Arsii magaalaa Asallaattii qeeraan foon harreetti qalamu kan lammiilee Chaayinaatiin ijaarame safuu fi duudhaa hawaasa naannichaa cabsuun harroota qalaa jiraachuun gabaafame. Dhaabbanni kun waggaa sadi dura mormii uummataatiin cufamus dhiyeenya kana banamee hojjetaa jira jedhu jiraattonni. Usmaan Baayyoo dabalata qaba. Magaalaa Asallaattii qeeraan qalma harreetti foolu dhaabbata Chaayinaa maqaan isaa Roongi Chaangi jedhamee waamamuun waggaa shan dura ijaaramuun asiin dura mormii uummataatiin akka cufamu taasifamus baatileen dura dhoksaadhaan hojii eegalee jiraachuu jiraattonni naannichaa Oromiyaa Miidiyaa Neetworkitti himaniiru. Jiraattota magaalattii keessaa namni nageenya isaatiif jecha akka maqaan isaa ibsamu hin feene tokko Oromiyaa Miidiyaa Neetworkiif yaada kenneen qeeraan qalma harree kun lafa heektara tokko olii irratti ijaaramee jiraachuu ibsuun taateen kun duudhaa safuu fi amantaa hawaasa naannichaa wajjin kan hin deemne waan ta'eef mormii uummanni magaalaa kanaa bara 2010 akka lakkoofsa Itoophiyaatti taasiseen cufamee turuu isaa himeera. Haa ta'u garuu hooggantoonni mootummaa kan magaalaa Asallaa bulchan kantiibaa magaalattii obbo Gabree Urgeessaa fi hoogganaa paartii bilchaatinaa magaalaa Asallaa kan ta'e obbo Taaddalee Nugusee wajjin ta'uudhaan dhoksaadhaan eeyyamuun warshaan kun qalma harroota erga eegale amma baatii sadi darbee jiraachuu namni dhimma kana itti dhiyeenyaan quba qabu kun dubbateetiin jira. Warshaan qalma harree kan qabeenyummaan isaa lammiilee Chaayinaa ta'e kun waardiyyoonni isaa humna waraana mootummaatiin marfamee kan eegamu ta'uu eeruun namni waan kan mormuu fi balaaleffatu yoo naannawa sanitti argame gufuu misoomaa yookiin ati shaneedha jedhamuun mana hidhatti darbachuun dararu jedheera. Akka maddi keenya kun jedhutti foonii fi gogaan harree qeeraa kanatti qalamuun qopheeffame saamsamuun makiinaa firiijii qabuun fe'amuun gara magaalaa Finfinneetti erga geeffameen booda gara biyya Chaayinaatti kaargoodhaan akka ergamu odeeffachuu isaa himeera. Uummanni baay'ee rifatee jira. Uummanni baay'ee aareerallee waan aadaa safuu duudhaan karnaan faallaa waan ta'eef odeeffannoo qaburraa wanti tokkotti asii haa fuundiru jedhama. Wanti qalame marti nu garaalaa deema jedhama. Dhoksaadhaa harreen dhoksaan galgala seenaa qalamee ammoo ashaddamee tiifaar gondaa mul'atu bakka waan tokko magaalaa irraallee bakki fagoo waan ta'eef. Waytii bulchiinsa sirna wayyaanee sanittis magaalaa Bishooftuutti warshaan qalma harree kan lammiilee Chaayinaatiin magaalaa sanitti hundaa'ee hojii eegalee ture mormii uummataatiin cufamuun isaa ni yaadatama. Dhimma kana ilaalchisuun qaama hooggansa magaalaa Sallaarraa qulqulleeffachuu tattaaffiin goone ammaaf itti milkoofne yeroo argannetti kan isiniif dhiyeessinu ta'a. Ustaaz Ahmeddiin Jabal filannoo akka dhuunfaatti dorgomuuf galmaa'anii turan keessa of baasanii. Ustaaz Ahmeddiin Jabal filannoo biyyaalessaa Itoophiyaa marsaa 6ffaa guyyoota muraasa booda adeemsifamu keessa of hambisuu isaanii toora marsaa hawaasummaa gubbaatti ibsanii jiru. Ustaaz Ahmeddiin magaalaa Jimmaa keessatti kaadhimamaa mana maree bakka bu'oota uummataa ta'anii dorgomuuf dhuunfaa ofiitiin kaadhimamanii kan turan yoo ta'u filannoon adeemsifamuuf torbaan tokko qofti yeroo hafutti wiixatti darbeem sababa dhuunfaa ofiitiin filannoo keessaa akka of baasan deeggartoota isaaniitiif ibsaniiti jiru. Ustaaz Ahmeddiin Jabal dhaamsa jiraattota magaalaa Jimmaaf dabarsaniin filannoo biyyaalessaa marsaa 6ffaatiif magaalaa Jimmaatiin mana maree bakka bu'oota uummataaf yookaan paarlaamaaf akkan bakka isin boonu jaarsolii erguudhaa kaasee kaka'umsa keessaniin kallattii adda addaatiin na deeggaruun amantaa fi kabajanaaf qabdan mul'isuu keessaniif onnirraa isin galateeffachaa akka dhuunfaatti filannoo irratti hirmaachuuf galmaahee kan hin tureem sababa dhuunfaa kiyyaan bakka bu'aa keessan ta'een itti fufuu akka hin dandeenye yeroo isin beeksisuun kabajaa fi dhiifama guddaa waliin jechuun marsaa hawaasummaa feesbuuka dhuunfaa isaanii irratti barreessaniiti jiru. Filannoo biyyaalessaa Itoophiyaa marsaa 6ffaa kun haqa qabeessaa fi haalduree dimokiraatawaa kan guute miti jechuun paartii koongireesii federaalaa Oromoo fi adda bilisummaa Oromoo akkasumas paartiileen siyaasaa biroo fedhii ofiitiin keessaa of baasuun isaanii ni yaadatama. Ustaaz Ahmeddiin Jabal gama isaaniitiin filannoo keessaa of haquu malee sababa hin ibsine. Godina addaa saba Oromoo Walloo Aanaa Harxummaa Furseetti maqaa araaraatiin kaabineen mootummaa bilchaatinaa qarshii uummatarraa sassaabuun saamicha geggeessaa jiraachuu maddeen gabaasan. Odeessa keenya birootiin humnoonni ergama diinummaa qaban gama naannoo Affaariin daangaa ce'uun aanaa jillee dhumuggaatti hawaasa rakkisaa jiraachuunis gabaafameeti jira. Nahimaa Umar dabalataa qabdi. Godina addaa saba Oromoo Walloo Aanaa Harxummaa Furseetti maqaa araaraatiin kaabineen bilchaatinaa qarshii uummatarraa sassaabuun saamicha geggeessaa jiraachuu maddeen gabaasanii jiru. Akka jiraataa naannoo Harxummaa Fursee tokko bilbilaan OMN itti himetti guyyaa 4 dura kaabinoonni naannoo godinaa fi kan aanaa waliin tahuun ganda caffaa dirree bakka cirrii jedhamuun beekamutti walgahii taa'anii turanii jira. Walgahii isaan gubbaatti lubbuun badee fi qabeenya manca'eef mootummaan beenyaa nuuf kaffaluu qaba.
Qaamni badii qabus seeraan gaafatamu qaba. Samboodi araarri ummata Oromoo walloo hunda hammate haa gaggeeffamu malee aanaa tokko araarsaa aanaa birootti ummata ajjeesuun hin ta'u gaaffii jiru ummanni gaafatee turee jira. Qaamonni mootummaa hongaa fi ummanni gaafate kana madditti dhiisuun kan du'es du'ee jira. Qabeenyi barbadaa'es badee jira. Kana hin gaafatina. Ummanni amaaraa magaalaa maajatee jiru miidhamee jira. Karaa bahuunii fi galuun dhabanii jiru jechuun ummata afaan qabuun araara ummata Oromoo walloo hunda kan of keessatti hin hirmaachifne siyaasa isaanii qofaaf dirqiin gaggeessuuf jiru jechuun Oromoonni walloo komii qaban himatanii jiru. Guyyaan araaraaf beellamni itti qabatan roobii boritti gaggeessuuf kan karoorfatan yoo ta'u sagantaa araaraa taasifamu irratti sangaa fi gaala qalamu bituu qabdu jechuun ummata dirqisiisaa akka jiranis himamee jira. Ummanni Oromoo walloo qe'eef qabeenya isaanii irraa buqqa'ee osoo gargaarsa hatattamaa barbaadu mootummaan baasii barbaachisu baasuu osoo danda'u maqaa araaraatiin akka qarshii kenninu nu dirqisiisuun ganda hundatti mana manarra deemuun qarshii nurraa sassaabaa jiranii jiraattonni. Nuti ummanni Oromoo walloo maduu keenya hospitaalatti argaman yaalsisuu fi yatiima abbaan irraa ajjeefame guddisuuf rakkoo hamaa keessa jiraachuun keenya osoo beekamu maqaa araaraatiin qarshii nu gaafachuun waan dabaatii jaane. Odeessa keenya birootiin achuma godina walloottii humnoonni erga madiinummaa Oromoo qaban gama naannoo daangaa Affaariin daangaa Cehuun aanaa Jiillee Dhumugaatti hawaasa rakkisaa jiraachuun gabaafamee jira. Humnoonni daangaa qaxxaamuruun walloo seenan kunneen aanaalee walloo hedduun daangaa keenya jechuun shira bara 2019 wal fakkaatu nurratti xaxaa jiru jechuun komatu. Hawaasni godina walloo Oromiyaa Miidiyaa Neetworkiif yaada laatani. Abaa'oon hundeeffamaa waggaa 33 sagalee bilisummaa Oromoo ilaalchisuun ibsa baaseetti jira. Sagalee bilisummaa Oromoo yookaan Abaa'oon har'aa taabaa'oo fi raadiyoo dhiibbaa gabroomsaa irraa bilisaan kaayyoo Oromoo fi Oromiyaa teeksuu fi galiin ga'uuf bu'uureffamee hangafa ta'uu seenatu ragaa bahaa kan jedhe Abaa'oon har'a yeroo ayyaana kana kabajnu duula bulchiinsi bilisummaatiin Abaa'oo fi qabsoo karaa nagaa irratti baname keessa taa'uudha jedhe. Guyyaa seena qabeessa hundeeffamaa Abaa'oo barana bifa addaatiin akka yaadannu kan nu taasisan keessa mataa damee aadaa fi beeksisa Abaa'oo obbo Mikaa'el Booran dabalate miseensonni shanee gumii sabaa Abaa'oo kan akka obbo Abdii Raggaasaa akkasumas itti gaafatama Abaa'oo obbo Malkaa Daanoo dabalate miseensonni gumii sabaa Abaa'oo kanneen akka obbo Kaayoo Fufam, obbo Amaan Filem, obbo Kenneesaa Ayyaanaa, obbo Gammachiis Tolosaa akkasumas qondaal tolle Olaanoon, akkaa koloneel Gammachuu Ayyaanaa Lammii Beenyaa, Daawit Abdataa, Addunyaa Keessoo Injiinar Daadhii Garboshee, Yaazoo Kabbabaa, Dr. Gadaa Oljiraam, Gadaa Gabbisaa fi ilmaan Oromoo kumootni hedduun badii malee murtis waakkatamanii mana hidhaa keessatti darbamaa jiraachuu isaaniitiin jedhe. Wayita duula Abaa'oo fi walii galattis uummata Oromoo irratti xiyyeeffateen hayyuudureen adda bilisummaa Oromoo obbo Daawud Ibsaa mana jireenya isaanii keessatti haala keessa jiran adda baafachuun bifa hin danda'amneen ogguramanitti hidhaan sirnicha addatti hojjettoota dhaabichaa fuula miidiyaatiin dhugaa jiru ifa baasuuf dirqama isaanii bahatan irratti ta'u akkasumas sababuu qabeenyaa fi hidhamuu hojjettoota Abaa'oo dabalateen hidhamuun itti gaafatama sabquunnamtii Abaa'oo obbo Baattee Urgeessaa ragaa gahaadha jedhee Abaa'oon ibsa baase. Kanaan mootummaan Itoophiyaa ukkaamsa pireesii walabaa cimsee kan itti fufe yoo ta'u gaazexeessitoonni yoo hidhaman miidiyaaleen hedduu biyyaa ari'atamaniiti jiru. Sagaleen bilisummaa Oromoo waggaa 33 dura kan hundeeffamne yoo ta'u qabsoo Abaa'oo sabroota gabroomsaa waliin taasisaa ture uummata biraan gahaatii ture. Badhaafamaan looreetii nageenya addunyaa bara 2019 waraana waliin jalqabuun abdii riifoormii siyaasaa fi diinagdee akka gufatu taasisee jedha gabaasni BBC. Riifoormii bu'uuraa fiduudhaan maqaan isaanii addunyaa irratti beekamee kan ture ministeerri muummee Itoophiyaa gadaan bulchiinsa isaa dhumate gaagaama siyaasaa fi diinagdee hamaa keessa bu'uun komatamaati jira. Gabaasa bal'aa BBC fi maddeen garaagaraa irraa qindeessineeti jira. Presented for bringing peace between his country Ethiopia and former neighboring enemy Eritrea.
Hogana nagenya abba reforme siyas dinagde Ethiopia jedame hawase idil addunyatin farfame turem nagenya ertra walin boso isatin loreti nagaya barakuma la kuda sagalita unes padafamem padafama nobeli nagenya addunya wadafi abdi jeumse Ethiopia melke so itekenname nyatun addunya ratike ka gudda ero amma ke summesati jaram adda demokrata warrak so umato te Ethiopia kandita merkana momam cokursa sabota rawata turefim kan mormito ta chochon bekkamu ke zakam be abiya ahmad jejerama siyasa fi dinag Dia ku fakir son, biaya orang anak esa sensei di tamur kena mau marah uat acara cedamon, biaya esa fi biaya alatin leko matamat hijram. Abdin demokrasi fi nagenya Ethiopia, doktora biaya Ahmadin Kamech Olagun, mudam ni baramot ma abair reson suta sutan debo ekalet hijram. Falasa ma edamu cedamon Ethiopia to kumme surat ikan tiye fatih biaya Ahmad, kormani gudan hum nota federal stir raisa murda te hijram. Falasa ma edamu di muata walokan nena ke demokrasi nagenya fi miso ma eratio tera koen kabum karu enyu ma sabota bande sene enyu ma to kokofa umu fiadon bi yati warana kesa sensan yada tintal totam yerosan kenna ma turanidam falazam ni adamu enyu ma sabota nyato Ethiopia af naga kenu hindan dau Ethiopian federalism sabota kofan naga argati jalamon stupa tamati turem doktor Abiy Ahmad Gorsafi ke kahayo ta sima chode don imala biya to kumme so yo itifofom polkin sa isa korman ni jajjamani muda ta ti dofem walittibu insi sabota fi halillan sabad dan foyun rawata muta tebi yetti ni timbe kam to tawo e galem kuman kallaka aman halakan allubbo da bani jiru jadam gabasni BBC rar kanem barakum alla maf ko da sagal ke sa ko fanamon ni milena la matte sekan ku tale bi yetti gara gara ke sa Esan irabu kaun bakabrati bakatani cicirom. Tate mulkin sabiyi kormata ke segal cenni John kan bramo aje famuna mota bebek kamo biyeti tikan jalo gabas ni bibisim. Halle mulkin sota durani ke sati embaratam ne kun safisafi bai inan bara mulkin sabiyi ahmad rau watame cera cedem. Mulkana no amara hok kana warana biyeti artis to tafi anggo ni motu masa dar kaulano fi gitu kale sahedun aje famani cicirom jalan gabas ni bibisim. Doktor abiyi ahmad halahum na ol itite kana raan. Of jecham hajo chafi darala bulchin sa da demokrasia warraksa ummatote Ethiopia fa yedama tore tdebe ejedame tuppa tamam darga gota warraksa hogganu jijirma fidanum na waranatin dreretti acheson mana hida ke sabasani acheseni darbun yakamale makaba oshane jedon dabam sison kanen manni murti bilis sajede debisani hedon toftayo kan policy abiy ahmad murmi ummata ukam sofde maitti baheda jedame biye ke safi biyala tinne chakafa ma tejram makawera la corona virus itin filanno ndarbe Takaro parti le murmitu fi gare bersegenna jiddu tiyo baye sum filanno nanno tigray ti adem sifame qorma ta brach eum saturem magala fin fin nege satti ajje famu artist ya jalo onde sahur da fem halle siyasa fi nege nya biyetti diran qorma ta ke sayo galum bulchin si abiy ahmad tofta okkam sa fi hida jabe zeite fu fem ajje ja ha jalo boda murmi dala tem bakke won gara gara te lupun na mote do badem qabenyi barpadae magala fin fin ne qofa ke satti namne dibbalama jalo du otu gaba famem Jawar Muhammad Obba Bakkala Garba Hamzah Borana Konel Gammachu Ayyana Dabalatem Ogantoni Kapso Oromo Aba Ofi Kafa Os Hidamane Tijerom Dren Siasa Repacu Fogantoni Partle Siasa Hidamun Lebu Anggo Abiy Ahmad Mun Isa Jadame Media Le Alatin Kek Ama Tijeram Akuma Dren Siasa Repisetim Filan Omur Miton Nike Sehinjir Gegesuf Kopir Rajram Somalia magala gudditi makadi shomora lenji humna warana kesati loin sabon bi muda telu pun namo takurani hida barte jada mem median bi yati kondala warana wabe fachuna kagabaseti namo ne kudan yodwan roiter sigaru nama ijan argera kul kul lefa de yachun namo ne kudashan do gabase sa kesati re tijram faiza elias gabasa maten gara gara kendes te tijertem Somalia kesati loin sabon bi muda ten yote katelu pun namo takurani batalo mati da barte jerte jam Loin sukun kan muda te magala guditi biyati kan tate muka disho morale nji humna warana hesati treja kabasni BBC rar ganem akata loin sukun itti muda te kane mo namne hala garas jiru kaba kabutako misen sahara kajara mani fi ol seno fu herira kabatani turan kesa to agency France Press kondala warana toko be fachun gabase jram namon ne loin sukanan mi daman kanel lakosan hedutan
gara hospitalatti guramane jiraachunis gabaafame miidiyaan biyyatti qondaala waraanaa obeeffachuun akka gabaasetti namoonni du'an 10 Reuters garuu nama ijaan argirraan qulqulleeffadhee jechuun namoonni 15 du'u gabaasaa isaa keessatti eeree jira gareen dhohinsi kun akka raawwatamuuf ajaja kenne ammatti beekamoo baatus Soomaaliyaa keessatti garuu halellaan hundinuu garee Al-Shabaabitti maxxanfama gareen Al-Shabaab kun Soomaaliyaa keessatti humna jabaa kan qabu waggoota 10 hedduuf humna nageenyaa UN'n deeggaramu waraanaa turee jira ammas itti jira BBC wabeeffannam Oduu keenyaa xumuraatiin himannaan hooggantuu Miyaanmar Aung San Suu Kyi qoratamuu jalqabe jedhame. Hooggantuun Miyaanmar Aung San Suu Kyi aangoorraa fonqolchamanii ji'oota 4 booda himannaan irratti dhiyaate qoratamuu eegaleeti jira. Aung San Suu Kyiin filannoo moo'atanii aangoo qabatanillee humna waraana biyyattiin aangoorraa fonqolchamaniiti jiru. Mohaammad Fantaallee gabaasa maddeen garaagaraa qindeesseeti jira. Hooggantuun Miyaanmar Aung San Suu Kyi Angora fonkol famanim jota fur bodam himannan ratchim dihatim qoratamu egaleram angisan sochim flanno moatanim ango qabatanillem humnarana biyettin angora fonkol famanijrum san sochim meshale radio won walqonamti hayyamin qabatin qabachufim ser covid itisuf bench absite jedamun himatamtim krabodarammo malamaltu manshakamu fim labse chiti wajrai guf bench absite himannan jerurachim fulle fatmeram dable mirknamo mafal manammo ful durat flanno filatamurratchim akka hindurgomnetisuf himanna ratdiyate sawu khasun himannicham balale fatanijrum manguddon ganna torbatami shani sansochin quran alam tokko barkmala mafi digdami tokkom erga angurra humnan fonkol famani asettim manasanitchim hedamanijrum banamurtichiro murasaf diyatanillem wa e sansochim wanchargame okan dagamem ba ehinturrem abukaton sansochim erga hedamchem yero la moqafam dak e dubse kan choyotum himanna ratdiyate ratchim gafi qattamra namota raga bahan wita takana gafachuf jirum qorano bram jekum sakakasu walqabaten himannan sansoch ciirach rihatem watabajji kurashan barakmala mafi digdami tokko egalu ciirach uniformeram imanna sanqofan ballesan yottimrami wagga ku dafrif hidamof ciirtes jedame jiram torbandar bem seran alam malakan dollaram kuma dibajafi warqem kilogram ku tokkom malamaltu manfuratte jirtim himanna jedutum irach rihatetrem Abukatun isi King Mahung Zaw Jadamum Agent Friends Praise Hittim Torbandar Bekkaimettim Shirri Siyasarram isi Fagesuf Yadamim Jirachu Kasim Tolee kabajamtoota daawwattoota keenyaa oduun idilee harraaf qabanne kana fakkaataan sirrii sabaatiin gama ogummaa kaameraatiin tuujii Muhammad Nafaana ture horaa bulaa deebanaam